Alhamdulillah, karaa biyya gadii kanarraa sii dawwalle. Jimmaa baruutii fi iida walirra dhufe kana. Sii tanaan nu dhibe, sheekha. Naannoo baree shari'aan haasa'ee fixe, wanta namaan dhibu wayii jirti. Akkasitti hin beeknu hedduudha. Bayyina jee inni aleena bayaanaa jee. Kun waan ilaahiyyummarra jiru, wanti murteessanii jiranii, wanni kanaa dhuftee jirti. Maaltu jira? Iida salaanan homaan jiranii. Jummaan salaan. Jummaan maaltu jira? فرخص في الجمعة jee, maal jeen, أصاب السنة jeen, hadiisni guddaan Ibn Abbaas kunis. Maaltu jira? Waa homaan jiranii. Zuuriinoo. Zuuriin duraanuu wayii jiraaree guyyaa jummaa. Akkana kaayee kabar warra gariitu osoo dubbii adda bayyansee addaan hin baafne nuun tashuushu jira. Rakki duraanuu. Tanii jennee Nabi Muhammad ifa bahaa kana biran kun nu jettan. Nabi Muhammad ifa bahaan kun kam? Salaata shanan. في اليوم والليلة kajuu kanaatu Nabi Muhammad ifa bahaadha. He? كما قال الوتري رحمه الله. Hayyee. خمس صلوات wajjabsiise, akkamitti zuuriidhaa fi jummaadhaa fi salaatan jedhan, خمس صلوات كتبهن الله في كل يوم وليلة. Maasha Allah, جزاكم الله خير الجزاء, rabbi umrii teessan nu haa dheeressu. Iiddi sunnaa. Jummaan waajiba. Sunnaan waajiban kaaftu. Asli irratti hafna. الأصل عند الأصوليين الأصل بقاء ما كان على ما كان عليه. Sunnaan waajiban kaaftu, asli irratti hafna. وهو قول أبي حنيفة ومالك. Faayidaarraa iida jechuun sunna malee, sunnaa mu'akkadaadha malee waajiballeemi. Waajiba fa'aa waajiba kuffisa malee sunnaan waajiba kuffisuu hin dandeenye. Waayiddi taxawwaa taate alala jabiiruwaa jennaan kalalaa. Nuuniin bakka. Eeddiin yoo sunnaadha. Eeddiin yoo sunnaadha jettanii? Iddi sunnaadha. Alala jabiiruwaa jennaan qaala laa illaan taxawwaa jedha. Salaata shanan kana malee kabiraa isin irratti hin jiru yoo sunnaa ta'e malee ji'e. Egaa. Hayyee. خمس صلوات wajjabsiise, akkamitti zuuriidhaa fi jummaadhaa fi salaatan jedhan, خمس صلوات كتبهن الله في كل يوم وليلة. Asaabtichi kun ol seenee waan inni hafeef hin beeynu nuti, kana ihtimaala jeniin. Fedhuchitti salaatuus ni mala. Mana ol seenee mire. Salaatuun achi ni mala inni. Yoo fedhe akki biroo isa fakkaatuun ni mala. Ni mala isumarrattu Nabi Muhammad hadiisa jetteetuu hin dandeessu. إذا جاء الاحتمال سقط الاستدلال, kufee jira. Jechuun wannummaan ilma Zubeyrii kunuumoo ee ihtimaala qaba. Achis salaatus waa ta birootii hafuus ihtimaala qaba. Haya, ihtimaalan qabaatiin qabatamaan haa dhufu. Jecha isaa ha qabatamaa, dalagaa isaa ha qabatamaarra jecha nabii qabatamaa dura. Abdallah bin Zubayri yoo sagadu baateehu, nuti hujjaa wanni hin taaneef ta nabii dhuftu ta sahabaadhaa ni hafu. Gabbahuu dhabuun akkami hujjaa ta'a? Yaatamilu mana sagaduudhaan mala. Masjidan dhufne, masjida mana keessaa qabaachuullee ni mala. Gaafa zamanni zamana fitnaa. Sirraa galchee raaheeffatee mana taa'a. Abdallah bin Zubayrii gadi hin baaneen zuhrii dhiiseedhaaf hujjaan ta'u, asri dhiisee gaarra daranii huyi. ولذا kanaafuu wanni niin isiniin jiru, ummata Islaamaa. Abdallah bin Zubayri yoo sagadu baateehu, nuti hujjaa wanni hin taaneef ta nabii dhuftu ta sahabaadhaa ni hafu.